Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa har'aa kana immoo mata duree afaan Oromoo keessaa kanan isiniif qabadhee dhufeen jiru hima ijaaruun ergaa dabarfachuu kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Namoonni baay'een biyya alaa fi biyya keessa teessanii akkamitti barreeffamaan ergaa keenya dabarfannaa, akkamitti maatii keenya duukaa haasofnaa, akkamitti hiriyoota keenya duukaa barreeffamaan haasofnaa kan jettan na gaafachaa akka isin turtan ni yaadatama. Isa kanaaf guyyaa har'aa kana immoo hima ijaaruu kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Hima jechuun maal jechuudha? Hima immoo akkamitti barreessuu dandeenya? Yoo jenne hima jechuun jechoota lamaaf isaa oliin ergaa mataa ofii dabarfachuudha. Jechoota lamaaf isaa oliitiin hima ijaaruun ni danda'ama jechuudha. Namoonni maatii kana hin taane sabiskiraayib, sheer, foloo gochuun hin dagatinaa. Kottaa namoonni biyya keessaaf biyya alaa teessanii barnoota sababa rakkina qabeenyaaf, sababa rakkina maatiidhaaf hin baratin haftan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamuun karaa waatsaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa teelegiraamii nu bilbiluu hin dagatina. Isa kanaaf hima jechuun jechoota lamaaf isaa oliin ergaa ofii dabarfachuu yookaan ergaa mataa ofii dabarfachuudha. Ergaa of danda'ee, yaada of danda'ee barreeffama kanaan dabarfachuun ni danda'ama jechuudha. Fakkeenyaaf asitti gaafa ilaallee maal jedhaa? Waadaa gale jedha. Waadaa gale. Waadaa gale. Qoosaa bare. Hoolaa qale. Biiraa dhuge. Biiroo dhufe. Jooraa jira. Xaafii soore. Muuzii bite. Waasii dhabe. Goodaa bule. Seenaa qaba. Raafuu qote. Daadhii dhuge. Raaree lixe. Deebii fixe. Boolee jira. Eeboo qare. Moofaa gate. Dheebuu bahe. Caatii hate. Loomii bite. Rooqaa cire. Doonii gube. Shiinii dhiqe. Waadaa gale. Qoosaa bare. Hoolaa qale. Biiraa dhuge. Biroo dhufe. Jooraa jira. Xaafii soore. Muuzii bite. Waasii dhabe. Goodaa bule. Seenaa qaba. Raafuu qote. Mooraa sana lixe. Buna kiiloo bite. Amala gaarii qaba. Gaabii haaraa bite. Waaree dura ture. Goodaa sana dhaqe. Guutuu bira jira. Caalaa bira gale. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf tura.